Addato sobarraa'e akka himattota qaanoomne turre nuuf dhoksitee gooftaa. Nuuf golgii qullaa keenya gooftaa, nuuf dhoksee qullaa keenya gooftaa. Re'oota miti nu taasisoo hoolotaa, nuuf haguugee qullaa keenya gooftaa. Si'oolin miti nuuf kenni gannataa, nuuf golgee qullaa keenya gooftaa, nuuf dhoksee qullaa keenya gooftaa. Re'oota miti nu taasisoo hoolotaa, nuuf haguugee qullaa keenya gooftaa. Si'oolin miti nuuf kenni gannataa. Seera kee cabsinee mana keetii baanee, cubbuu hojjennee qullaa yeroo taanee. Ati nuuf kennitee uffata hin dhumne, har'a uffachuu dinnee qullaa taanee. Nuuf golgee qullaa keenya gooftaa, nuuf dhoksee qullaa keenya gooftaa. Re'oota miti nu taasisoo hoolotaa, nuuf haguugee qullaa keenya gooftaa. Si'oolin miti nuuf kenni gannataa. Ijaa keenya osoon qulleessinii, obboloota keenyaat quba qabnee nuni. Qullaa waliif haguugnu akka yaafeetii, itti kolfinaan baramna akka kaamitti. Nuuf golgee qullaa keenya gooftaa, nuuf dhoksee qullaa keenya gooftaa. Re'oota miti nu taasisoo hoolotaa, nuuf haguugee qullaa keenya gooftaa. Si'oolin miti nuuf kenni gannataa. Osoo ifaa ba'ee yakkiif cubbuun keenya,
mirgaa'ina gannoo silaa bitaatenya adda tosoo barraa'ee akka himattota qaanoomne turre nuuf dhoksitee gooftaa nuuf golgee qullaa keenya gooftaa nuuf dhoksee qullaa keenya gooftaa re'oota miti nu taasisoo wolota nuuf haguugee qullaa keenya gooftaa si'ooliin miti nuuf kenni gaannataa. Maaliif qullaa taaniree dhaloonni har'aa fayyinaaf immoo du'aaf qophaa jirra nuti horii miti uumama kabajame nu gargaar Waaqayyo mo'amuuf jenne nuuf golgee qullaa keenya gooftaa nuuf dhoksee qullaa keenya gooftaa re'oota miti nu taasisoo wolota nuuf haguugee qullaa keenya gooftaa si'ooliin miti nuuf kenni gaannataa. Ayyaana kan gootamtee dubara keessa dhagaatee Maariyaam kan eebbifamte.